Ashama jirra jirtu harka fuunee kabajamtaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa bakki inni itti argamu godina Harargee Bahaa Aanaa Qarsaa Araddaa Barakaa keessatti argama. Araddaan Barakaadhaa bishaan xabalaatiin kan beekamtudha. Bishaan xabalaa bishaan oowwaa jechuudha. Uumamaan dachii keessaa maddu hawaasni naannoo kana jiraatuu fi hawaasni waan kana odeeffannoo qabu immoo bakkoota garaagaraa irraa ka'ee yeroo qaama isaanii keessa qabbantii jirtu akkasuma dhukkuboota akka faalijii ittiin wallaanamuudhaaf akka dawaa aadaatti ilaaluudhaan jechuudha. Yeroo adda addaatti hawaasni garaagaraa yeroo dheeraadhaaf bakka kana dhufee ittiin wallaanamaa kan jirudha. Araddaa Barakaa keessatti kan argamu bishaan oowwaadhaan uumamaan oowwaa kuni bishaan hedduu guddaadhaatii umrii dheeraas kan qabudha. Garuu hanqinoota baay'ee qabaa. Karaan hin jiru. Akkasuma bakki uummanni taa'ee hafuura itti baafatu, bakki itti waa nyaatan, bakki itti waa dhugan, bakki bultiidhaaf fayyadaman illee hin jiru. Kana dhabuurraa kan ka'e hawaasni baay'een dhufanii asitti akka tajaajila hin argannes taasisaa jira. Kanaafuu bakka kanatti tajaajilli barbaachisu godhamee hawaasa biyya kanaa bira dabree hawaasni bakka biraallee dhufee akka naannoo kanatti fayyadamuuf jecha karaanis itti bahee akkasuma bakki nyaataaf ta'u, dhugaatiif, bultiidhaaf ta'u osoo tolfamee haala gaariidhaan tajaajilli inni hawaasa keenyaa kan naannoo kanaatis ta'ee naannoo biraa jiruuf kan nu hedduu guddaa ta'uu danda'a. Kanaafuu hanqinni bakka kana jiruu fi akkamitti hawaasni akkamitti bishaan kana fayyadamaa akka jiran hawaasa naannoo kana dhufanii fayyadamanii ittiin wallaanamaa jiranirraa yaada fuunee kan isin biraan geenyu ta'a. Haga xumuraatti daawwachuudhaan nu faana tura. Waliif qoodaa viidiyoo kana. Nagee qabdaniimi? Fayyaadha? Bakka kana fayyadamuudhaaf dhuftaniimi? Wanni dhufneefi bakki tuni akka sadarkaatti eeggattee ijaaramtee qaama mootummaatis ta'e abbootiin qabeenyaa namoonni waan kana ijaaruu danda'an akka hawaasni bakka tana gara fuulduraatti illee dhufee sirriitti fayyadamuuf bakki bultiitis bakki nyaataa bakki dhugaatii akka tolfamuu fi isin warri as dhufee wallaanamu jiru bakka irraa dhuftanii fi akkamitti akka itti fayyadamaa jirtan yaada gaggabaabaa naa kennuu ni dandeessanii? Maqaa keetiin naa eegali. Ani maqaan kiyya Saifuddin Sheikh Mahammadin Jama. Naannoon irraa dhufee Calanqorraa hin dhufe. Calanqorraa hin dhufee sababuma qabbanaatii fi asitti bishaan oowwaa kana fayyadamuudhaaf dhufne har'a guyyaa lamadaati. Guyyaa dhufte akkamitti jijjiirama agartee? Jijjiiramni baay'ee bareeda. Baay'ee bareeda. Baay'ee bareedaadha. Irrina jiru osoo inni sirreeffamu ta'e baay'ee bareedaadha. Bisaanis ammas bishaan ereerra bishaan kun baay'ee bishaan shaggaadha. Lakkuma ati keessa ta'e suni waan gara qilleensaa kan ammoo wanta sirraa balleessa. Arbuusa sirraa cabsa. Baay'ee bareedaadha. Garuu hanqinni jiru daangaan qabu. Iddoo ciisaa tokkoon daganaa ammas lamada bishaan fayyadamuun kana dhiiraaf dhalaa addaan baasuudhaaf horofaa fi kanaan daganaa namoonni naannoo kana jiranii fi kunis wanti daadhaan bootaan kun tolee akka galaanni hin seenne silaa hojjetamee ol bahee ka'ee hojjetamee fi ka'ee gargaarsaan akkana dalagame baay'ee bareedaadha ture. Bakki irra ciisanis ammas kana fayyadamuu jirtan. Kana fayyadamutti jirra. Kanarra ciisutti jirra. Suniifuu ifaan ammas hin jiru. Dukkana keessa kan halkan kan bullu bakki kunis yoonii fi kan sirraa'u ta'e baay'ee bareeda. Wanti kun amma naannoo Somaaleetti dhaynee amma dura hedduu fayyadamaa jira. Erergoota. Mana beeta mangistii Haayile Sillaasee san keessa wanti jedhu. Bisaanichi kun bisaanicha kanaaf bisaan san cala. Anaan lachuu fayyadamee beeka. Anaatu achitti dadhabameetiin asitti dhufee fooyya'ina argee amma lama deddeebi'ee nama biraa kun olaalaas keessa kan jiru kana qabee fidee jechuun antiyyaa fooyya'ina argeeti kan hin fide. Bishaan xabalaa kan namni itti wallaanamuudhaaf fayyadamu keessaa tokko isa kana haala kana fakkaata. Ammoo maddi isaa asuma keessa jiraame kana. Bishaan oowwaadhee. Maqaan keenya? Abdusalaam Daawwit. Mee waa'ee bishaan xabalaa kana. Amma bishaan kun amma kana namaa seenee beemi jalaa baha jechuudha. Kanarraa darban. Motoraan irraa darban. Kabiraatiin madda. Sammarsaa sanii dhiiraa keessa ta'a. Ogguu dhiirti haliiraan guutamee nama boqota qabe irraa darban. Dhalaa seena. Bakki takkittuma tana? Bakki takkittuma tana. Taammaaf seenama. Taammaaf seenama. Gamasitti takkaan arga. Gamasitti takkaa jira, oliif takkaa jira. Sadii jechuudha. Sadii. Amma maddi isaanii tokkuma moo sadeenuu madda adda addaa qaban? Sadeenuu madda adda addaa qaban. Hoolii oowwaa ilmaana kanarra. Kanarra oowwaa. Kanarra oowwaadha. Kan qajeelu kee taa'uu hin dandeessu.
kun jiddu gala. Jiddu gala kun. Eh, kun Lammaffaadha kun. Lammaffaadha kun. Bishaan barakaa kuni bishaan oowwaa uumamaan as keessaa maddu hawaasni garaagaraa dhufee tajaajila asirraa fudhatee itti wallaanamee deema. Hawaasni kun ammoo fayyaa isaa barbaada dhufee asitti haala kanaan bakka bishaan hin jirre bakka waa takka tajaajilli ilmi namaa barbaachisu hundi hin argamnetti fayyaa isaatiin dararamuun hedduu ulfaata. Kun immoo irratti dalagamuu qaba. Mee isinoo isaa dhuftan? Baddannoo. Baddannoo irraa dhufte? Yoom dhufte? Eengatti. Dheengadda? Maaliif dhufte? Bishaanuma kanatti fayyadamee Hayyee. ummaticha takka dhukkube. Hayyee. Akkasitti fideeru. Akkamitti ba'ummaan ta'e wayyaa? Fayyite. Fayyite? Eh. Maashaa Allah. Mee eessa jirti? Hayyee. Salaamu alaikum. Akkami ummaa? Nagiyaa? Fayyaadhaa? Akkamitti jirta? Nagiyaa? Eessaa si dhukkube? Ilmaan mudhumatan haganna qaba. Hayyee. Asumaan narraa doodaa deemuun danda'a. Gadiin ta'a. Hayyee. Xiqqoo deemu gadiin ta'a. Hayyee. Xiqqoo deemu gadiin ta'a. Akkasitti as dhufte? Akkasitti hin addu. Ukkuu as dhufte akkamitti hangamta akkas jirta ammoo? Amma lama bullee. Guyyaa lama. Hayyee. Akkamii bishaan kanatti ugguu fayyadamte wayyooyte? Amma wayyaa. Maashaa Allah. Kadawaasii haa godhu. Amina. Ummaa? Nagiyaa? Fayyaa? Fayyaa. Akkamitti jirta? Fayyaa. Nagiyaa? Nagaa. Eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Dorroba. Dorroba. Yoom dhufte hoo? Amma ani ji'a bule. Guyyaa ja'a. Eessaa si dhukkuba? Miila kana. Bishaan seentee? Akkamitti bawayyaa? Amma wayya. Inshaa Allah. Rabbi si haa fayyisu. Yoom galta duba? Amma har'a siquuf hin deemu. Har'a ni galtaa? Dharaan hin galu idduuta. Hayyee. Karaan dheera. Karaan dheeraadha? Ammoo wayyooytee galu jirte jechuu? Hayyee. Amma hin deemu. Hayyee Rabbi nagayaan si haa galchu. Kadawaa si haa godhu hayyee. Amiin. Hayyee umma. Salaamu alaikum. Nagiyaa? Akkam jirtu? Nagiyaa? Fayyaa? Nagiyaa? Eessaa si dhukkuba? Ani qaamni ija kunillee na dhukkubu ija tana hin agar. Hayyee. Qaamni akkamii si dhukkube? Laal mataan kun moggaa takka na dhukkubeeti. Hayyee. Iji tun takka na argu didde eegas sana dabalte. Bishaan kanaa akka fayyadamte akkamitti moo? Shan bareeda lakkii. Si Haalaan wayyeesse? bareeda. Si wayyeesse? Hayyee. Ama kana nama fattisha waan akka qilleensaaf kana. Akka gaariidha. Akka gaariitti. Hayyee tole galatoom. Karaa makiinaas karummaa naa bal'atu. Korokon jiitana keessa nam lamaan akkana ol fooqoo haayatanii na fidan. Karaa fagoo kana jechuudha. Karaa fagoo kana. Eessarraa dhuftan? Dadhabsiisa. Adimma calanqoo hin dhufu. Calanqoo as dhuftan jechuudha. Hayyee akka irratti hojjetamuu goona. Akka irratti Isinis kadawaa isinii haa godhu. Amiin amiin amiin. Salaamu alaikum. Nagee qabdanii? Fayyaa? Mee eessarraa dhuftan? Naannoo mataadhaa dhufne garuu nuti fagoo miti naannoo. Akkamitti isin dhukkube? Miila nama kana fa'aa nu dhukkuba. Hayyee. Hanga dhuftan guyyaa meeqa ammoo? Amma guyyaa sadii. Guyyaa sadii. Bishaan seentanii itti. Bishaan seenne. Hayyee. Akkasitti maan tana wayyaa karaa wayyaa jira. Bishaan kun isin wayyeessee jechuudha rabbii gaditti. Rabbi gaditti. Inshaallah. Rabbi wajjin. Wayyaa. Duba bakka tana ifaan hin jiru, bakki ciisan hin jirtu. Rakkina bakka tana ifaan hin jiru. Jalaatiin qabu. Garuutu rakkina qaba. Asirratti akkatti irra hojjetanii asitti wayyuu barbaachisa mana ijaaranii ifaallee mana godhanii karaallee itti baasanii karaan kun ammoo rakkisa qaba karaa kanatti. Mangisti illee sada gargaarsa gootee fi numaamu barbaanna. Godhamuu qaba akka godhanii Goramuu qaba. jedhamna. Goramuu qaba. Isinis kadawaa isinii haa godhu. Amiin amiin. Jajjabaadha. Amiin amiin. Amma laal bakki tuni asiin galaanaatti maqa waan ta'e jecha kuni bakka maddaatiin eeggamee guututti kun diigamee ijaaramee akka namni seenuu danda'utti simintoodhaan osoo dalagamee bareedaadha. Bishaan balaa kan hawaasni seenee itti fayyadamu keessaa tokko kana. Asiin ammoo galaana jira. Galaanni kun hogguu guutamee asii itti maqee bishaan kanallee faalee akka hawaasni hin fayyadamneef dhiibbaa irra gaggeessa. Akka bishaan kun tajaajila argatee hawaasni yeroo hunda itti fayyadamuuf ammoo galaanni kun karaa kanaan akka asitti as maquu hin dandeenye. Galaana kanarraa miisuun dirqama. Nu faana duraa hundaafu. Daawwattoota keenya bakki itti argamnu bishaan oowwaa bishaan xabalaa araddaa barakaa aanaa qarsaatti argamu. Bakki kun akkuma argaa jirtan hawaasni
magaalaa garaagaraa, aanaa garaagaraarraa, biyya garaagaraarraa jechuudha. Bishaan kanatti wallaanamuudhaaf dhufee kaan torbaan, kaan guyyaa sadii, kaan guyyoota jaha ol bakka tana jira. Bakki kun bakki isaan bulchiidhaaf keessa bulaa jiran kun haala kana fakkaata. Ifaan hin jiru, bakki ciisan hin jiru, nyaata dhugaatiin hin jiru. Wannummaan takka illee jechuun tajaajila ilma namaatiif barbaachisu hin jiru. Garuu fayyaa isaaniitii jecha jedhanii bakka kana karaa dheeraa deemaa dhufanii rakkoo tanaas asumatti tajaajila dhabuu kanaas obsaniituma asii wallaanamaa galuu jiranii. Bakki tuni qabeenya guddaa naannoon keenya, aanaan keenya akkasuma biyyi keenya illee qabdu jechuu ni dandeenya. Osoo irratti dalagamee tajaajilli barbaachisaan hundi wanni akka karaa makiinaa, ifaa akkasuma bakki bultii, bakki dhugaatii wanni ilma namaatiif barbaachisu hundi bakka tanarratti galee tajaajilli wanni kun kennu gatiin wanni kun biyya kanaaf galchu waan guddaa ta'uu danda'a. Kanaaf warreen dhimma kana ilaallatan qaama mootummaatis ta'e qaama miti mootummaa akka waan kana dhufanii ilaalanii irratti hojjetan dhaamsa dabarfannaa. Ammallee nu faana tura. Salaamu alaikum. Nagaa qabdanii? Fayyaadha? Akkam jirtan? Nagaa? Fayyaa? Nagaa mi? Fayyaa. Silaaqa akkasi karaanis karaan bareedaan asitti nu bee karaa asitti hin qabnu akkasi silaa tajaajilamuusaa akkam barbaanne silaa. Namoonni hedduu dhufaami? Namni ni dhufa. Namni biyya hundaa asuma dhufa. Asii wallaanamee gala. Asuma wallaanamee gala. Wanni kun hangam takka umriin isaa eega jiru? Yeroo dheertuudha na fakkaata. Yeroo dheeraa jireenya. Karaa sogguu qabu. Ogummaa hedduu qaba. Hidda qaamaa. Hiika. Ogeeyyiin armarra jiranii qabata. Namni kun fayyaa na xinnaa harkatee itti fayyadamaa jechuudha bakka kana. Karaanis itti ba'ee manni eegmaan bareedaan hogguu ijaarame faayidaa guddoo biyyaa dhufaa jechuudha. Nama cufaa itti dhaqamamaa jechuudha. Galaanillee ammaas irraa hogguu hidhame. Ganna keessaas bona keessaas walitti dhaabbatti magaalaan isaa. Rakkoo guddaa galaanaa fida. Galaana kanaas bilaan irraa ilaalanii suduudaan akka biitti daftee guddattutti khayrii guddoo mootummaadhaan walii hidhatanii hogguu dalagan. Abbaafis faayidaa fiddeeti biyyaafis fiddii jechuudha. Biyyattiin hundinuu hanqa ila Addis Ababaa illee dhufu jira. Itti wallaanamuudhaaf. Itti wallaanamuudhaaf. Namni biyya fagoo gammoojjii gad waan aanaa gurawaa, aanaa baddannoo, aanaa burqaa jilmaan dhufaa jira. Amma rakkina namni gidi jira galaanuma kanaaf karaa dhaba. Mana tokko asirra ijaaru kana gargaarsa abbaa kanaaf silaa godhani amma abbaa kun godhamee jiraachuu asirratti. Mucaan kun amma asirra luqqaanii jiranii jechuudha. Bishaan xabalaa kun bishaan oowwaa uumamaan madduudha. Hawaasni biyya garaagaraa irraa dhufee asii fayyadamee itti wallaanamee deema. Asii ammoo tajaajilli ilma namaa barbaachisu hin jiru. Kanaafuu qaamni miti mootummaas ta'ee mootummaadha. Kan dhimmi kun ilaallatu hundinuu waan kanarratti hirmaatee akka waan kana jaaree tajaajila gahaa kennee nu birallee dabree biyya tana fayyaduuf akka irratti dalagan dhaamna. Galatooma ulfaadha. Abshirayee. Salaamu alaikum. Nagiyaa akkam jirtan? Fayyaa? Nagiyaa? Fayyuma? Eessaa dhuftan? Akkana gubbaa tanaadha. Eessaa isin dhukkube? Qaama kana dhukkube. Akkasitti saniif dhufe. Bishaan seentanii? Bishaan kana seenne dawaa. Itti wayyootanii? Wayyaa. Guyyaa meeqaaf jirtan amma? Amma har'uma dhufne. Akkasii kana bishaan dawaadha bara. Dawaa. Amma gaa bakka tana wanni ilmi namaa fayyadamu. Ifaanis hin jiru. Ifaan hin jiru. Manni bakki bultii hin jiru. Galaana kanallee irraa tolchuu barbaada. Galaana itti maqu jira. Galaanni hoggaa dhufe irraa hidhan malee galaanni ni seena. Namni bara asii burqaa tiraa bakka takka bakka hin dhufne hin qabu. Bineensi garatti yoo dhalatees dhukku keessaa yaasa. Namni akkamitti hogguu dhukkubee as dhufu? Namni akka qabbana jedhanii akka qaama keessaa raammoo maaroo jedhanii dhufaa hogguu seene tajaajila cufarkatee seenee fayyee gala deemu addirraan dhufne hin jirtu. Nama akkasirratti seenee dhiqatee deemee jira. Inni waan har'aa namni baasee miti. Waanuma gaafa uumama dur. Rabbummaan uumee rabbummaan baase malee. Madda isaa hanqa maaltu beeka? Madda namni hanga beeku hin jiru. Madda hanqa namni baasu hin jiru. Waan namni ammaree waan namni baasee miti. Waan
akkanumatti akaakoo abaabuun cufti Barayyuu itti namni ibbaree walumaa daddabarsaa deemu. waluma daddabarsaa waluma dabraarra deemu malee waan namni arra uumamaan baasee harkatee miti. Inni saniifi tajaajila xabala jedhanii bakka yurra walitti dhufanii kanuma. Seenanii namuu fayyee dhiqatee waan dhufeef harkatee seenee fayyee gala deemu. Akkana gaccabees kan miilli cabees kan ol fuudhanii fidaniis asuma wallaaname deeme namuu gala. Galaanni guguddatee dhufe galaanichirraani galagdee as deebi'ee seena. Amma galaana kanarraa meesuu feesisaa. Galaanarraa meesuu feesisaa. Manarra ijaaramu feesisaa. Karaan irra bahee ka biyya cufaa dhufu. Seenu. Bareedu nagaa. Fayyaa qabdaa? Miidhaa jirtaa? Fayyaa ta'e. Hayyee kabajamtoota daawwattoota hordoftoota keenya ammallee bakka itti argamnu bishaan xabalaa kan araddaa barakaa aanaa qarsaa keessatti argamu. Bishaan kun dameelee sadii qaba. Dameelee sadiin keessaa dameen tun takka yookaan pireenchii jechuudha. Kutaa biraati godhiisi. Bishaan kun kutaalee sadii kan qabu hawaasni garaagaraa bakka garaagaraa irraa dhufee asitti yeroo qabbantii itti jirtu akkasuma dhukkuboota akka faarijii fayyadamee wallaanamee asitti fayyee kan galaa jirudha. Garuu miidhaan bakka tana jirtuu fi hanqinoonni bakka kana jiran hedduu guddaadha. Hawaasni hedduun fayyaa argachuudhaaf dhufanii bakka bultiidhaatiif haala kana fakkaatu keessa bulanii asii wallaanamanii deemanii bakki kun bakki bultiisaa, bakki nyaataa, bakki ifaa wannummaan takka karaallee hin jiru. Kanaafuu akka irratti hojjetamu gaafanna. Salaamu alaikum. Akkam jirtan? Nagaa? Fayyaa? Nagaame? Akkam nagaa? Jajjabaa? Nagaa? Hanqinoonni bakki tun qabdu maal fa'aadha ammatti ka barbaachisa? Hanqinoonni baay'inaan jiraatu. Hanqinoonni cinamaatii hin jiru. Maaliyaa haala yeroo haala dadhabbiitii wajjin ga'a. Haala yeroo hojii wal qabsiisee tajaajilli isaas akkumaatu hin guutamne jechuu barbaade. Kanaafuu akka galaanni bakka kanaatti hedduu galaanni kun baadhaan nu dhiibaa jira. Hedduu asitti darkoonni akkaan hin looyine jirra hojii isaa kanarratti. Kanaafuu waan gaariidha maal goota waan gaarii hin dhuftanii sinaa gammachiisu. Walumaanuu gos ba'aansa fallachaa deemtis gannaa bonaa saddaan hin citu itti fayyadamni namnis gammadee karaan itti baanaan baay'ee addaan hin citu taati kaattus galeensa addaan hin citu taati. Bakka meeqa qaba? Damee meeqa inni? Bakka sadii moo kana? Sadii. Maddi isaanii sadii jechuudha. Bakka sadii madda. Maddi isaa haadhoon isaa yoo ilaalan turuu dhuma tokko horamti. Addaan hiramti. Adda qoodamte. Hoorota keessa gamana. Warreen waan akkasii yoo galaale dameensaa haadhoon gamana chichaafte hoorota keessaa gamana yaa'a. Hayyee daawwattoota keenya bishaan xabalaa keessaa dameen tunis damee takka. Bishaan kun bishaan guddaadha. Oowwaadha. Kuni hedduu oowwaa. Maddi isaatis kun asuma maddu jira. Egaa hawaasni yeroo adda addaatitti namoonni bakka adda addaarraa dhufanii itti fayyadamanii. Fayyaa qabdanii? Fayyaa? Nagaa? Akkamii jirtan? Nagaa? Fayyaa? Muktaar Bal'is. Ganduma kanaa? Ani miilana dhukkuba kana jechaan Hayyee. magaalaa watarii dhufe. Magaalaa watarirraa dhufe. Hangam takkee Waggaa gadhu? dura araddaan burqaa watarii mana magaalaa watarii jala galleeti magaalaa watarii. Magaalaa watar. Hangam takkee gadhu? Amma lama bule. Lama bulte. Akkamii bishaan seentee itti wayyooyte? Hayyee. Ulee dhadhaabachaa dhufeetiin Hayyee. amma miilaan hin deemu. Maashaa Allah. Rabbii gaditti dawaasitee. Duba bakka kana gaamma akkuma ati dhuftetti nama hedduu dhufa. Allahu akbar wanni irra eeda wajji bulleewu ni haa malee namni asii chiddu guutu nutu hachaanu san keessa bulle. Wanti qoshoroo waliin qaban kana cufa keessa nama gala. Kana asiin ol deemtu qoshoroo jira. Amma gaa hawaasni bakka garaagaraa irraa dhufee asitti tajaajilamee wallaanamuudhaaf dhufee goddaama guddaa keessa jira. Goddaama uteelliin jiru. Hayyee. Uteelliin jiru. Ifaan hin jiru. Ifaan hin jiru. Karaalleen hin jiru. Karaan hin jiru. Hayyee. Wanni nyaataniis hin jirtu. Namni halaalaa dhufe kaasila asitti godhata asitti bitataame. Bakka tanaafuu bakki tun qaqqabamtee ilaalamtee akka karaa mootummaa teenyaattis
akka ajaa'ibaatti manni ciisaniis karaanis ifaallee nutti naqamee nu godhamee keemikaabeedhaan nu dalagamuu dhufeena. Abshir akka irratti dalagan gaafanna. Jabaadha. Bishaan kun osoo irratti hojjetamee sadarkaa isaa eeggatee bakka namni sirriitti taa'uu danda'u irratti dalagamee investirra godhame qabeenya guddaa aanaan kunis ta'ee naannoo kunii fi biittituun qabdudha. Kanaafuu abbootiin dhimmi kunis ni ilaallatu. Mootummaas ta'ee miti mootummaa waan kana qaamaan dhuftanii ilaaltanii hanqinoota bakka kana jiru hawaasni akka sirriitti dhufee tajaajila argatee gammachuudhaan asirraa fayyaa guutuudhaan galuuf hanqinoota akka bishaanii, karaa makiinaa akkasuma bakka ciisichaatii fi bakka nyaataa waan akka hoteelaa jechuudha. Osoo godhamee hedduu bareedaadha. Kanaafuu aanaa barakaatti argamnee wanti nuti hojjenne isin biraan gahuu barbaanne kanuma ture. Kanaafuu warri viidiyoon kun isin bira gahe hundinuu wal biraan gahaa.